So walleen kun nashiidaan illee bahee jiraaf Mansuur argitanii, ani immoo walleen baasuu deemaaf jabanaadhaa fi bunaan wal qabsiisee jechuu. Isin dhiifama gaafattullee mooraalii isaatiif jechuu. Mooraalii isaa hedduu damage ta'ee jira. Anillee damage ta'eetiin jira. Because hedduu ulfaata. Mansuuree nama Mansuuree mana san guddoo san keessa nama galu, nama makiinaa guddoo ana geessu qabatee deemu san, nama san akkas godhanii akkas godhuun sirrii miti. Bar laala, gizee nyaata bakka lamatti bar buna qicuu qofa osoo hin ta'in keessi habaab nyaatu, inni buna qica jechuudha. San qofaa miti, gizee xarabbeessa waan teebila irratti nyaata nyaatan jabanaan isa maddii akka taa'u ture jabanaan. Jabanaan isa maddii taa'uu qabu, silaa isii maddii taa'uu qaba. Jabanaan akkamitti Mansuur maddii fuula dura akkatti taa'eera gizee nyaata nyaatu? Isiin achi teessi bunaa fi rakkabootii isa maddii keessa jechuudha. ምን ማለት ነው ይሄ? በጣም ነው የሚደብረው። Because an jabanaa kanaa cabsuu keetiin firraa dhiise. An amma mana keessaan jabanaa qaba. Cabsuu keetiin dhiise firraa. Because cabsuu isaan Mansuureen deebisee naan bitu maal godhaan kasaaraa mataa isatti seena jeen dhiise malee hedduu na dhagaame, guys. Hedduu na dhagaame. Sini galee. Amma silaa dubbiin tun bar dhaabbattee ture, garuu wanni jabanaa bahuu hin qabu ture. Wanni jabanaa suni bahuu hin qabu. Amma akkanatti viidiyoo hedduu bahuu deemaa jechuudha. Gizee akkanaa bar qaallittiin shiitallee uwwisiistee shunkurtii cirsiistee jirti bar. Shunkurtii ciruun bar rakkoo hin qabu bar። ግን ሰውዬው መንሱር የመሆኑ ነው ችግር ያለው እኮ። ቡና መቅዳቱም እኮ ችግር አልነበረውም እኮ። Buna qicuunis bar rakkoo miti። Nama kanaatu hey እንዴት ናችሁ? ኑሯችሁን ለመቀየር nama jau bar buna gisee qicu laala gaa Oromoo nama dhagamaa bar. Waan kan jiru san Mansuureedhaaf erge, gizeen ergullee isinii waraabee post godheetin jira. Because wallee san fa'aa dhaggeeffatu jeeti. Ani bara hedduun namaa yaadaa bar, rakkoo nama naa yaaduutu hin jirre malee. Buna dhaabuu minaa maxxaawu. Firooti Minaan maatii bukeessu hin jirre boo guys, ganaa naa dhufa. Maaltu minaan bukeessu? Gizee dhaggeeffadhu gaa, gizee buna bar ganaa viidiyoo takka takka baasaa jiran numan. Gizee inni buna dhaabuu fi buna buusu isiin gamanaan teesseetiti nyaatti jee. Ammas deebi'anii nyaata gizee nyaatanis bikka bunaa kataa bunni isa bira jira, jabanaan isa madditaa, isiin gamas teessi. Way Mansuuree bar wallaahi walleen takka wallisaan takka wallisuu qabaaf Mansuureedhaaf bar. Hai. አንድ ሲንግል ዘፈን ለሱ መውጣት አለበት። በቃ Asaasini asaasini. Micoon takka nashiidaa baastee fi bar nashiidaa baasteef TikTok kanarratti walleen takka maqaa isaatiin bahuu qaba። አንድ single መውጣት አለበት በሱ ምክንያት። እንዴ hai, Ameerikaa geessanii buna dhaabsisanii buna qiccisiisanii baraanta katakkaa biyyatti ፍቅር የሆነ ሰው ነው። buna qicee hin beekne. Mansuur Jamaal jechuun nama fikirii ta'edha. Ay Mansuuree ko. Ay obboleessa ko. Yoo namaatti dhaga'ama. Kan Ameerikaa kana dhiironni keenya fi mushkilaa keessa jirtan jechuudha moo akkami? Duuba isiniif sagalee taana moo akkami? Bifa kanaan moo akkasitti hin jirtan? Uummata keenya yoo akkas jirtan nutti himaa, sagalee isiniif taana. Fi mushkila kabiira yoo akkanatti akkana jiraattan. Dubartiin tokko ijoollee lama qabdii, kottuu processii abbaa manaatiin si fida biyya kana kottuu naan jennaan. Yoo isin isiniin ta'e waliin nan shakkeen bakka nama sodaadhe bakka galgala nama waitingii galeeni eessa walteetti driverin ture hin jedheen. Amma una softa mana I don't forget what this is a plane jechuun qabdee na jablo. Akkasumas Abdii, ati hoo, atilleen akkasii Abdiyyee, by the way, dubartii baay'ee laal. Akkamiin beektaa, Ameerikaa keessatti dubartoonni baay'een akkasii miti. Amma dubartoota yaa'u tsadaa jaan, dubartoota dhiira daleessuu miti, dhiira jala afaan hin deeffanne, kabajaa dhiiraaf qaban hedduun beekan. Amma hundinuu akkas jechuudha miti, by the way, garuu irra guddaan xiqqilaa tarabbii eebbisee laal, tarabbii eebbisee haati eebbiste qofaatu nagaa qaba malee irra guddaan garuu akkasi, irra guddaan isaanii akkasi. Garuu muraasni irra muraasa qofaatu ta'u akkasii miti, kanaanuun hin bija. Ijoolleen durbaa hundi akkamiiti boodiisi. Isheen kun ikkoo disaatirii waan jira fidde beekanii. Yeen ነገር አመጣች እኮ። Ati amma sila Caaltuun Ameerikaa si geeste buna sin dhaabsistu, jabanaa sin akkuma jabanaa sana hojjettu si gootiyu አፍርሰ ጀበና እንድትሰራ ነው የምታደርግ። Nama kana aariin danda'u man filaan itti dhiiba malee nama kana aariin danda'u. Jabanaa akka baratoo irraa dalaytu si gooti. Ilaa, maali beektaa, yaadi kee baay'ee gaarii maaki, garuu nan danfisa buna. Si galee mana keessa buna nan danfisa. Maal jira, achas nan baasa, garuu ishee bukkee kaan isheen buusuu qabdi. Haati manaa durbarraa bareeda buna buusuun koo dhiirarraan bareedu. Gaafa kolfin dhaabate buna buusu. Isarraa hin bareeda bunni, nama suusii nama hin baasu bunni. Si ganta ijoollee durbaarraa kennette. Gote gaafa durbaa buusaa bareeda malee danfistee baasuu waan biraa, buusuun garuu sirrii miti, cabsuu jechuudha. Kamittiin ijoolleen durbaa durbi tokko jirtu mana keessaa dhiiru. Akkana taanaan Masuureen bari harka takkaan afaaniin qullubbii solleessee harkaan shunkurtii curuun oolu bar, viidiyoo hin bahin malee. Wallaahi anu nan shakka, anu nan shakka. Qoy. Ilaa. Wallaahi ani jechuudha nan fuudha, garuu haadha manaa koo gaafan fuudhu nanan qabaa qabaa minaamini, garuu keessan baay'isu keessa buufita. Masuureef walleen baasaaf Masuureef. Mansuuree koo haadha shaashii marata nati hin duune, wayyoo har'a caaltuu dhalata jetta. Ay. Masuureedhaaf wallee takka baasuun qaba, qoy. Amma na fuusisime maakii, ijoollee durbaa na fuusisime, yeroo baay'ee sitti manaan na deddeemu maaliif? Ambar wanni Mansuuree bulbulee bulbulee na kobalchiisa. በጣም ይገርማል ጄኮ እዛ ሲሄድ ሙያክ ምንድን ነው ናንጃ እኔ የማውቀው ሴት መሆያሽ ምንድን ነው ሲባል ነው እንጂ ወንድ አላውቅም። ጄ ወይ መንሱሬ ወላ ወኒ isaa na kobalchiisa. Jabanaa baay'ee ቁጥር ነው የምስቀው አሁን። Jabanaa takkan qaba mana kana keessaa, giseen jabanaa sana arge Mansuureen irratti natti dhufa. Wallaahi an garuu maal seelaa dhiira natti fakkaatti bar, gaafa seen akka jette haaftu laa akka itti haaftu laa. Dhiifama gaafattee bara, amma dhiifama gaafattee na fakkaata mee Oromoo. Anoo beekusti lakkoo tokko barreessaa mee osoo dhiifama gaafatte. Dhiifama gaafattu seenaan isii ma seenaan isii hin dagatamu. Laa maaki laali dheengadda laa bisee. Maakii kamtu Ameerikaa. Ameerikaan bar nu jibbisiistee jirti bannaatachuu. Mansuuree keenya abbaa shuttoo keenya Mansuuree tokkicha. Haa, እንዴት ናችሁ ጃን nurraa gudeeddame bar, nurraa ደፈረሜ በር አሜሪካtti። ይሄ አስገድዶ ከመድፈር የተናነሰ ነው እንዴ? አይደለም እኮ። Maal qosasamteerti isheen ikkoo ani isheen ikkoo. Amma madaan keenya kan madaan nutti jiru kun nurraa goggoyne, Ameerikaa maal dhufne sa? Isheen ikkoo dhiifama gaafachuu miti koo, achi abbaate dhiifama sirriitti gaafachuu qabdi. Dhiifama gaafattu anan baay'isoo social mediaatti maqaa koo awwaarraddee na salphistee koo achi Amnesty Internationalitti nan kaasachaa jira Masuur Jamaal koo darbe. Beetoni? Mana namaatti hidhattee maqaa koo balleessite, hojii koo maletti na arrabsite, kanaafiyyuu viidiyoo sanaanii kissiitti intanaa godhaa jedhe, mana murtiin ishee dhaaba jedhe bar Masuuriyaan nageenya mooti. Mansuureen bar bubbulaa bubbulaatitti isa dhukkubsaa jira wanni irratti dalagame si gani. Because hedduu ulfaata. Laal, namni illee aynata jechuun ilmi namaa hundinuu bar quxurii qaba. Quxurii giseen siin jiru namni hundinuu akkuma qabeenyaanis wal caalaa, yaadaanis wal caalaa, waa hundaan ilmi namaa wal caala. Mansuureen garuu nama qabu, nama dhabee miti, nama tsadaa jee yaaddee jirta ati. Gisee akkanaa shiitatti kaa'uun ooltu shunkurtii gisee ciru. Foon haadha koo maaloodha bachaa goote. Siin nama commentii dubbisuu diina asiin baay'ee textii na barreessa. Instagrama kiyya follow naa godha. TikTokii kiyya jala seenaati. TikTokii jala jira linkiin see, achumaan galaati Instagramii see follow godhaani. Instagramii irratti mucaan kun hojii beeksisaa fa'aa hojjettu baay'ee. Maaki maanni hojii beeksisaan hojjettu yeroo baay'ee በጣም እንዴ አንቺ ati koo nama cimtuudha baay'ee, garuu hin hojjettu hojii beeksisaa. Guddaa baay'ee baay'ee makkaabadan tokko biyya kanatti. Garuu maal sii godha, birrii 50,000 30,000 sitti erganii koo achi baatee viidiyoo hojjechuun si kaa'edha. Sani bar malee silaa beeksisa hedduutu jira. Maal naa godhu mee 50,000. Follow nan godhinaa naan. Sinitti madaala. Adaraa rabbii follow nan godhinaa. Yoo na gargaaruu barbaadan viidiyoo koo copy linkii naa godhaa dhaqaati malee follow nan godhinaa. Follown godhatuun follow barbaade bar guyyaa 2 gidduutti 100,000 gala. Amma garuu I think sila 72,000rran jira. Toora networkiin kee dalagu bar gisee hedduu si galchu saniifi bar. Isti followeriin koo meeqarra jira kana lala kottaame. Follow nan godhinaa. Viidiyoo koo copy linkii naa godhaa malee meeqarra followeriin koo? 72,000, I think 72,000. 70,000, no kuma. 87.9, bakka 8000, 89,000 seenuu deemta, 8 seenuu deemta. Wow! Bakka guyyaa 3 gidduutti 100,000 gara bakka. 300,000 galee nama mastaaqaa baay'een qaban hojjedha. Mana uffataa, mana nyaataa, maakittiin. Maakiin famous na gootetti baaki. Maaki garuu umuriin kee dheeratu ishee. Umuriin tee ganaaf dheeratu qashtii nama. Tun guyyaa tokko waa'ee kee hin dubbatiin rabbi nan ajjeesi. Abshir. Dhugaa rabbi. Xiqqoo miskiina namaati dhugaa. Gad buuftee akkootti gulantaa kee gad buuftee na wajjiniin teessee haasa'uun keeyyuu naaf sharroomuu dabar. Of tolus, if wanni godhus eessan bikkumaa takka miti, nothing famous.